Hayyee harka fuune bagajji nagaa walloo argee kun ibsa miidiyaa boordiin faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa sababa awwaardii qopheessu guyyaa 22 waxabajjii 22 gaggeeffamuun ibsa isinii kennuuf asitti argamne. Badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa arfaffaadha kuni. Badhaasni kuni waggaa waggaan waxabajjii 22 kan gaggeeffamu guyyaa Haceen itti wareegame sababeeffachuu fi kaayyoo Hacaaluu itti fufsiisuudhaaf kan faawundeeshiniin Hacaaluu bu'uureffatedha. Badhaasni Hacaaluu Hundeessaa dameelee 11 of jalaa qaba. Dameeleen 11 kunis albama waggaa, wallee waggaa, wallee aadaa, wallee ammayyaa, wallisaa cimaa waggaa, wallistuu cimtuu waggaa, wallisaa yookaan wallistuu cimtuu haaraa, qindeessaa cimaa waggaa, qindeessaa muuziqaa jechuudha. Viidiyoo sirba filatamaa waggaa, sinemaatoogiraafii filatamaa waggaa, kiroogiraafii cimaa yookaan cimtuu waggaati. Kana malees muuzikirii badhaasa adda ta'e hin qaba. Badhaasa umurii guutuu yookaan life time achievement kan jedhamus hin qaba. Damee 11 alatti jechuudha. Sirboonni yookaan kan waliin dorgomsiifaman kuni sirboota bitootessa 22 bara 2016 hanga bitootessa 21 2017 gidduutti bahan yoo ta'u, calalliin duraa ogeessaan calalamee abbootii seeraatiif ergama. Haalli calallii albamoota 5 dabalatee sirboota 300 ol ta'an walitti qabamaniiru. Sirboonni kunneen weebsaayitii irratti kan galmaa'anii fi keessaan kan ergamanii yookaan funaanamanidha. Dameelee kana keessatti abbootii seeraa yookaan gulaaltonni yookaan wanni qaamni abbootii seeraa waan kana ilaalanii abbootii seeraa 35 of keessaa qaba. Marsaa tokkoffaatti abbootiin seeraa ogeeyyii artii ta'an sirboota irratti kallattii 5 hanga 9 dameelee ergamaniif hunda irratti qabxii kennu. Marsaa lammaffaa irratti abbootiin seeraa jiran irratti abbootii kabajaa yookaan top 10 irratti qabxii ni kennu. Top 10 keessaa immoo top 5 fi haala qabxii ittiin adda bahaniin sagalee uummataatiif ni dhiyaata. Haalli qabxiin itti kennamu parsantii 90 ogeessota seeraatiin yookaan abbootii seeraatiin kennama. Parsantiin 10 sagalee uummataati. Filannoo uummataatiif sirboonni bahan yookaan dameeleen bahanii damee 11 keessaa 7. Isaanis albama waggaa, wallee aadaa, wallee ammayyaa, weellisaa cimaa waggaa, weellistuu cimtuu waggaa, weellistuu haaraa yookaan baranoo fi kiroogiraafiidha. Dameeleen hafan irratti ogeessotaan qofa qabxiin kan kennamu ta'a. Isaanis wallee waggaa, qindeessaa cimaa waggaa, viidiyoo sirba filatamaa waggaa fi sinemaatoogiraafii filatamaadha. Kanaan alatti sirboonni barana ba'an keessaa walleen 2 filannoo kanaaf yookaan dorgommii kanaaf hin dhiyaanne. Sababni isaa sirbi tokko nama 2 sirbame. Sirbi furtuu jedhu Shukurii Jamaalii fi Hawwii Echi Qananiitiin sirbame. Sirba kana lamaanuu iddoo tokkotti dorgomsiisuu waan hin danda'amneef ulaagaa awwaardii Hacaaluutiin keessaa hafeera. Kan biraas Elsaa Nugusee fi Meetii Yoosef kan jedhamtu Dammulee sirba jedhamu lamaaniin waan sirbaniif lameen kun hin dhiyaanne. Gabaabumatti ibsi miidiyaa farra kenninu kana fakkaata. Horaa bulaa deebanaa. Isaanii maanaajara faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaati. Amaariffaan akkuma ibsanii gara isaaniitti dabarsanii jiru. Maqaan isaanii አመሰግናለሁ። እኔ እጩ ዶክተር ኢንሳ ደቻሳ ባይሳ እባላለሁኝ። ቅድም እንደተገለጸው የሃጫሉ ሁንዴሳ ፋውንዴሽን ኤክስኪዩቲቭ ዳይሬክተር ነኝና አሁን ዛሬ እዚህ የተገኘ ነው የሃጫሉ ሁንዴሳን አዋርድ በየአመቱ ሰኔ 22 ይከበራልና
ለዚህ መግለጫ ለመስጣት ነውና የተገኘ ነው። ስለዚህ የሃጫሉ ሁንዴሳ አራተኛ ሽልማት ወደ 11 ዘርፎች የያዙ ሲሆኑ አንደኛ የአመቱ ምርጥ አልበም ሲሆን ሁለተኛ የአመቱ ምርጥ ዘፈን ወይም ደግሞ ግጥምና ዜማ ደራሲ ይሆናል። ሶስተኛ የአመቱ ምርጥ አቀናባሪ፣ አራተኛ የምርጥ ባህል ዘፈን፣ አምስተኛ ምርጥ የዘመናዊ ዘፈን፣ ስድስተኛ የአመቱ ምርጥ የወንድ አርቲስት፣ ሰባት የአመቱ የምርጥ የሴት አርቲስት እና ስምንት ምርጥ የአዲስ ወንድ ወይንም የሴት አርቲስት ሲሆን ዘጠነኛ ምርጥ የአመቱ የሙዚቃ ቪዲዮ ዳይሬክተር፣ አስረኛ ምርጥ የአመቱ ሲኔማቶግራፊ በሙዚቃ ቪዲዮ፣ 11ኛ ምርጥ ውዝዋዜ ሲሆን እንዲሁም ሙዚቃ ኬር እና ላይፍ ታይም በውስጡ የያዘው ነው። ለውድድሩ የቀረቡት ዘፈኖች ከመጋቢት 22 2016 እስከ መጋቢት 21 2017 የወጡ ዘፈኖች ናቸው። የመጀመሪያ መጣሪያ በባለሙያዎች ሲደረግ የመሰባሰብና የማጣሪያ ሂደት 5 አልበሞች ጨምሮ ከ300 በላይ ዘፈኖች ተሰባስበዋል። ዘፈኖቹ በዌብሳይት ላይ የተመዘገቡና በውስጥ የተሰባሰቡ ናቸው። ስለዚህ የተሰባሰቡት ዘፈኖች በባለሙያ ከተጣሩ በኋላ በሚመለከታቸው ዘርፍ ውስጥ የተመደበው ወደ ዳኛ በመላክ በሁለት ዘርፎች የሚታዩ ናቸው። በእነዚህ ዘርፎች ውስጥ 35 ዳኞች ወይም ባለሙያዎች ተሳትፈዋል። በአንደኛ ዙር በእያንዳንዱ ዘርፍ 5 እስከ 9 ዳኞች የሙዚቃ ባለሙያ ተሳትፈዋል። በሁለተኛ ዙር ግን ባሉት ዳኞች ላይ 2 ተጋባዥ ዳኞች ተጨምሮ ቶፕ 10 ላይ ነጥብ ይሰጣሉ። ከቶፕ 10 ውስጥ ቶፕ 5 በውስጣቸው ለህዝብ ድምጽ ይወጣሉ። የድምጽ አሰጣጥ 90% ለህዝብ በባለሙያዎች ይሰጣል። ከ10% ለህዝብ ይፋ ይሆናል ማለት ነው። ለህዝብ ድምጽ የሚቀርቡት 7 ዘፈኖች ናቸው። እነሱም የአመቱ ምርጥ አልበም፣ የአመቱ ምርጥ ባህል ዘፈን፣ የአመቱ ምርጥ ዘመናዊ ዘፈን፣ የአመቱ ምርጥ ወንድ አርቲስት፣ የአመቱ ምርጥ የሴት አርቲስት፣ የአመቱ ምርጥ አዲስ ወንድ ሴት አርቲስት፣ የአመቱ ምርጥ ውዝዋዜ ሲሆኑ ለህዝብ ይፋ የማይወጡ የአመቱ ምርጥ ዘፈን ግጥም እና ዜማ ደራሲ፣ ምርጥ የአመቱ የሙዚቃ ቪዲዮ ዳይሬክተር፣ ምርጥ የአመቱ ሲኒማግራፊ በሙዚቃ ቪዲዮ፣ የአመቱ ምርጥ አቀናባሪ ሲሆኑ የድምጽ አሰጣጥ ቅድም እንደተጠቀሰውና እንደተገለጸው በዌብሳይት ላይ የሚገኝ ይሆናል። ሌላ ቅድም በኦሮምኛ እንደተገለጸው 2 ዘፈኖች ተመሳሳይ ዘፈኖች በአንድ ጊዜ የወጡ ሲሆን እነሱ ለውድድር አይቀርቡም። እነሱም ፉርቱ የተሰኘው ዘፈን በሽኩሪ ጀማልና በሃዊ እና የወጣና እንዲሁም ሌላው ደግሞ ደሙሌ የተሰኘው ዘፈን በአርቲስት ኤልሳ ንጉሴና ሜቲ ዮሴፍ የተሰሩ ናቸው። እናመሰግናለን። ገለቶማ wanti gaafachuu barbaadu gaaffii lamaadha. Abdii Xaahiriin jedhama Ibisiirra. Gaaffiin tokkoffaan kan asiin duraarraa maaltu adda godha? Hanga ammaa kan gaggeeffameen maaltu sabbarana kan adda godhu maalidha kan jedhudha. Lammaffaan immoo ijoollee erga inni wareegame jalqaba waggaadhaan yookiin immoo ji'aan guyyaa amma guyyaatti iyyuu Hacaaluu Lammaffaa Sadaffaa kan jedhaa jiran kan akkamitti ilaaltu? Hacaaluun sagalee qofaan elegaansiisaa baay'eedha. Gaafa kana godhan immoo kwaalitii Hacaaluu keenyaa nu jalaa gadi buusanii. Kanaaf maalitti deema? Gara fuulduraatti wanta kana dhaabuudhaaf maalirra jirtu kan jedhudha. Galatoomaa. Ani Habtaamuun jedhama BBC irraa gaaffiiwwan gaggabaabduu lama qaba.
Inni tokko tarii hojiilee faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa hojjechaa jiru muraasa osoo nuuf kaastanii yaada. Sagantaa badhaasaa kanaan alatti hojiilee misoomaa birootis akka hojjetu hin beekna. Sadarkaa maalirra akka jiru. Kan biraa tarii badhaasa marsaa jalqabaa irratti natti fakkaata. Faawundeeshiniin kun giddugala leenjii artiistootaa hundeessuudhaan artiistoota wal adeemoo akka jajjabeessu akka leenjisu giddugalli kun akka hundaa'u wanti dubbatame yookaan immoo karoorri akka jiru kaa'amee ture. Tarii wanti sun yeroo ammaa maal irratti argama kan jedhu osoo nuuf kaastanii. Kan biraa tarii kanaan dura adeemsi filannoo sirbootaa parsantii 70 ogeeyyiidhaan yookaan murteessitootaan dhibbeentaan 30 immoo uummataan ture. Tarii amma 90 ogeeyyiidhaan 10 immoo uummataan akka ta'u ta'eera. Tarii sababa yoo qabaate osoo isa nuuf ibsitanii galatooma. Tole galatooma Waaqoo Bultii Dirree Miidiyaa irraati. Inni jalqabaa hojiiwwan hojjetaman hundi isaanii hojiiwwan jajjabeeffamanidha. Hojii kana hojjechuudhaaf kaka'umsi isin gootan baay'ee namatti tola. Galatooma jechuudha. Gaaffiin gaafachuu barbaadu kanaan dura marsaa 3 gaggeeffame irratti miira uummataa fi kunis ta'e jajjabina akkamittiin ilaaltanii turtanii badhaasa irratti kunis yoo ta'e miira uummataa irrattis qorannoon isin gaggeessitan maal fakkaata? Akkasumas immoo gaaffii jalqaba kee irraa wajjin kan wal fakkaatu adda isa taasisuu caalaa yookiin maaliif fooyyooftanii dhuftan? Maaltu fooyya'e? Isa jedhudha. Kan biraa immoo dhimma miira uummataa wajjin wal qabsee Hacaaluu Hundeessaa Awaardii fi akkasumas faawundeeshinii hawaasa keessatti akkamittiin hojjechaa jira. Hacaaluu Awaardiin kun immoo uummata keessatti hammam gadi bu'eera, uummanni hammam beeka. Guyyaama sagantaan kun gaggeeffamu qofa waa'ee Hacaaluu Awaardii dubbachuu caalaa miira uummataa fi Hacaaluu Awaardii akkamittiin walitti fiduun danda'amee jira. Qorannoo yeroo yeroodhaan gaggeessaa jirtan maal fakkaataadha? Galatooma. Galatoomaan jedha. Antiikoo Isaayyaasin jedhama. Risaa Miidiyaa irraati. Egaan har'a kaayyoon nuti walitti qabamnee fi ibsa Awaardii Hacaaluu irratti ibsa kennamuufidha. Kaayyoon Hacaaluu faawundeeshinii keessaas badhaasii Hacaaluu isa tokkodha. Gaaffiin kunis kanuma wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Ibsa har'a kenname irratti badhaasa gosa 11dha kan inni kennamu. Akkuma kan barreen gaddaati yoon dogoggoruudhaa baadhee artistiin tokko gaaffii kootiin amma artistiin tokko badhaasaalee amma gosa badhaasaa amma 11 tarreeffaman kana keessatti gosa meeqaanidha kan inni dorgomuu danda'u kan jedhudha gaaffiin koo. Galatooma. Galatoomaa Soofumar Miidiyaa irraa gaaffii 2-3 tokkoon qaba. Akka yaadaattis wantoota kaasuun qaba. Jalqaba irratti galataaniin jalqabaa Hacaaluun faawundeeshiniin Hacaaluu hojiiwwan hojjetam argaa turre namoota rakkatan beelaan kan akka Karrayyuu yeroo dhaqqabanitti iddoo garaagaraatti beelawwan jiran jalqaba irratti yeroo birmatu argineeti jira. Sabni baay'ee galateeffachuun barbaada. Waggaa waggaatti sagantaa qophaa'an alattis jechaadha. Kan biraa egaa waggaa waggaatiin badhaasonni namoonni gurguddoo yaadaman warreen seenaa fi aadaa beekan kanneen badhaafaman argineeti jira waggoottan darban keessatti. Wareegama Hacaaluutiin wal qabate namoonni qaama miidhamanis rakkatan baay'eenis jiranii hanga makkiyaan kanan afgaaffii taasises jiran yeroo adda addaatti deeggarsa gaafachaa jiru. Ijoollee akkasii sanaa fi yoo xiqqaate waggaa waggaatiin yaadatamuu danda'anii yaada jedhu kaasuuf hin barbaada. Maaliif faawundeeshiniin kun guddaadha. Saba bal'aa qabateeti jira. Dhaabbilee garaagaraa jiranii isaan otoo yaadatamanii yaada jedhuun qaba. Gama immoo hojiiwwan isaatiin wal qabatee nama lubbuun hin jirre hojiiwwan isaa yeroo adda addaatti haala adda addaatiin hayyama maatiin alallee yeroo hojjetaman argineeti jira. Suni otoo maatiin hayyamamee dura maatii wajjin mari'atamee waggaa waggaatiin yookiin yeroo adda addaatti waan isaan wal qabatu hojjetamee gaariidha. Beekamtii maatiitiin alatti ammoo wantoonni hojjetaman sun artificial intelligenceetiin IAtiin wantoonni hojjetaman sun xiqqoo miira uummataas haa ta'u
Kamaati immoo irra caalaan ni miidha akkuma yeroo darbe argine sana jechaadha. So namni yaada isaa yookiin hojiiwwan isaa hojjechuu barbaadu hayyamaan fudhatee otoo hojjetee yaada jedhu sana kaasuun barbaade galatoomaa akka milkiin xumuramuu sabdiin qaba. Tolee guddaa galatoomaa jecha duraan dursa maqaan koo Sanyiin jedhama JMN irraan dhufe akkasitti walitti qabamuun keenya guyyaa yaadannoo Hacaaluu keenya qaalii keenya nurraa wareegamuu isaatiinidha. Sagantaa ibsa miidiyaa irratti argamna. Gaaffiin ani qabu gosoonni yookiin immoo dameewwan 11 irratti badhaasonni kennaman ni jiru. Isaan irratti immoo badhaasni addaa ni jira. Warrootiin dameewwan 11 kuni ulaagaa akkamiinidha kan isaan badhaafamanii gulantaa isaan ittiin madaalaman immoo akkamidha. Maaliif amma fakkeenyaaf badhaasichi warra kamtu qarshii irratti fakkeenyaaf qarshiin kennamu ni jira. Awaardii sana cinatti qarshiin kennamu jira. Warroota 11 kana keessaa gulantaa isa kamiin wal caaleetudha qarshiin sun kan inni kennamu warroota gadi tarreeffaman kana keessaa gaaffiin jedhuun qaba. Galatooma. Galatooma gaaffii nu gaafattanii fi walumatti qabee keessaa kan isinii deebisu jira. Kan isaan deebisan jira. Kan innis deebisu jiru. Kaanis warri yaadatti kennan jiru waan ta'eef ani ABC'n kan gaafateerraa innaan ka'u kan calqaba. Maaltu adda godhaa awaardii Hacaaluu Baranaa kan jedhuufi kan adda isa tokkumadha kan barreen gaddaa wajjiniin tokkumadha kaataagoriin saarree tokkumadha garuu kan adda godhu uummatatti kiirogiraafiin waggaa har'aa hin baane ture kan adda isa godhu barana kiirogiraafiin uummataaf hin bahaa. Inni kan biraa wareegamuu Hacaaluu Hundeessaa laalchisee kiilooleessummaa sagaleetiin ijoollee galmeessinee weebsaayitii irratti guyyaa 14f leenjiin kennamaa jira. Kuni adda isa godha jechuudha awaardii keenya baranaa. Inni kan biraa maal haala kamiini kan iddoo kana gaafatame haala kamiinidha kan madaaltan kan jedhu irratti ulaagaalee garaagaraa qaba. Kaataagoriin 11 iyyuu ulaagaa adda addaa qaba. Ulaagaan sun abbootii seeraa bira deema. Abbootiin seeraa hara ulaagaa sanaatiin kennu jechuudha. Akkuma dura ibsame akka ifa isiniif ta'uuf marsaa lama qaba. Akkaataan itti kennamu jechuudha qabxiin dura weebsaayitii irratti edda galmaanii booda keessaanis edda sassaabamanii booda ogummaan ogeessaan laallamuu waan qabuuf abbootii seeraa bira otoo hin deemin dura gara abbootii seeraatti kan deeman hin calalamu sirboonni jechuudha. Sirboonni 300 ol walitti qabamanii jiru. Hunduma jedhameera jenneerra isin ibsinu. Inni akka jirutti abbootii seeraa bira jira deema otoo hin taane calalamaniitu abbootii seeraatiin ogeeyyotaan laallamaniitu sana boodadha gara abbootii seeraa 5 hanga 9 kan ta'anitti kan deeman jechuudha. Isarratti ulaagaan 11 abbootii seeraa 35 kan irratti hirmaatan jennee isinii ibsineerra. Ulaagaan tokkoon isaanii abbootii seeraa 5 kan isaa olis qaban ni jiraatu. Inni kan biraa haala kamiin gaaffii I think isheen gaafatteedha. Haala kamiin yookaan immoo haala kamiin hojiin tokko artistiin tokko itti gaafatte isheen artistii tokko otoo hin taane ulaagaa isa ilaallatu hundarratti hojii qabataanaan hojii isaatu achi keessatti dorgoma. Dubbii keenya irratti gaa artistii miti kan dorgomsiisnu kan akka nu hubattan barbaadnu hojii dorgomsiisna. Hojiin bareeda ta'e ulaagaa sana abbootii seeraa bira deemee darbee taanaani hojiinsaa tulaallama malee nama isaa miti jechuudha. Muuziqaan yookiin hojiin tokko kaataagorii 11 keessatti dorgomuu danda'a. Kaataagorii adda addaa irratti jechuudha kan isa laallatu keessatti. Inni kan biraa haala qarshii kennitu qarshii wajjiniin dhuftanii kan jedhamee fi irra jireessa albamiidhaaf kan qarshiin kennamu kan adda isa godhu guddaan jechuudha. Albamiin maaliif xaarii baay'ee barbaadaa waggaa 2 ol waggaa 3 warri hojjetan jiru waan ta'eef isa ibsa otoo hin taane isaan bakka isaa bu'a otoo hin taane jajjabaadhaadhuma. Hacaaluun gaannaa lubbuun jiru namootuma wannoo hin jajjabeessa waan ta'eef awaardiin kunis leegaasii isaa itti fufsiisuuf waan ka'eef akka jajjabeenyaatti malee wanti kun isaan bakka bu'a yookaan immoo isaan fayyada jennee miti kan kenninu jechuudha. Isaan kaaniif immoo akkuma
jajjabeessuma amileetti akka nu laaltanidha. Inni kan biraa I think asii ka'e kan acee wareegame irratti Oromiyaa guutuutu wareegame. Oromiyaa guutuutu hin taane addunyaattis biyyoota adda addaatti kan hin dhaga'u jira. Isaan akkaataa kamiin yaadachuu dandeessu kan jedhu kuni ani akka faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaatti akka haadha manaa Haacaaluu Hundeessaatti akka goota kootti yogguun dubbadhu hundi keenyayyuu nu qofa otoo hin taane faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa otoo hin taane hundi keenyayyuu hirmaannaa mataa keenyaa qabna waan ta'eef bakka arginetti hamileedhaanis haa ta'u waan dandeenyeen haa gargaarru jenna. Gara fuulduraa garuu pilaatfoormiin uumamuu danda'u hin beekamu. Nama gaafannus nama gaafachuu qabnus yoo jiraate ta'e otoo isintti informnu gootanii jechuun barbaada kanarratti. Inni kan biraa faawundeeshinii jechuun namni akka nu hubatu kan barbaannu manni kun durannaa dhuftan duwwaa ture miti. Amma edda namni seenedha kan guute. Faawundeeshiniinis jechuun duwwaadha. Duwwaa yogguu ta'u uummatuma wajjiniin taane sinuma wajjiniin taane faawundeeshinii kana gara fuulduraatti deemsisna malee addatti faawundeeshinii waan qabuuf waan gargaaru. Akka hin qabaanne akka hubattanidha. Kanarratti gara biraatti yoon seeneen beeku malee faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa SMS 7855 qaba. Kanaan dura waggaa 4 keessatti hojii gurguddoo akka calqabaatti hojjeteera. In yaadattu isinis Booranatti wanta hojjetame gara Wallaggaattis waan hojjetame hin beektu waan ta'eef kana caala daran cimsinee akka hojjennuuf isinis nu duukaa dhaabbattanii abbootiin qabeenyaas haa ta'u warri nu gargaaruu barbaadan asumaan akka faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa gargaartan dhaamsa kun dabarsa. Gaafii isa afeef otoo hin taane gaafii tokko waa'ee komii irratti jajjabina irratti kan ka'e egaa komiinis abbaan ofiin argu gorroo durni margu abbaan ofiin argu jedhama miti. Biiroon keenya yookaan immoo biiroon faawundeeshinii Haacaaluu Lidataa gamoo Awaash irratti argama. Namoonni fedha qabdan nu gargaaruu barbaadan komii nu dhiyeessuu barbaadan achitti dhuftanii otoo komii nu kennitanii walumaan taaneeti komii sanas yaada sanas adeemsisuu dandeenya yaada jedhuun deebisa. Kan biraa yaada waa'ee acee irratti sirba aceen gaa yogguu taphatus yogguu kolfus yogguu nama qabachiisus inuma sirba mitiire. Namoonni hedduun hin beektu. Namoota hedduu biras sagaleensaa jira. Haacaaluun yogguu akkas godhu nama qabachiisuudhaaf kan gale. Nama qabachiisuudhaaf yookaan immoo sirba sana akkaataa kanaan sirbi jedhee kan kenneefidha namoonni tokko tokko kan baasanii. So kuni jaalalarraa kan madde ta'uu danda'a. Yaada koo yookiin kennu baay'ee namatti sin dhagahama. Namni akkas hojjetu sun Haacaaluun otoo jiraate otoo lubbuudhaan jiraate gaafii kiyya kun gochuu danda'a. Otoo Haacaaluun lubbuun jiru otoo isa hin eeyyamsiisiin baasuu danda'aadha. Inni kan biraa hojiin adda addaa jiraachuu danda'a waan ta'eef aceen kwaalitii jaalata hin beektu. Baay'ee otoo dhuma isteediyoo keessa iyyuu hin galin sagaleensaa baay'ee miidhaga baay'ee bareeda. Kun immoo kennaa waaqaati. Waan kiyya ta'eef baay'een itti boona. Waan jettan jechuu dandeessu I don't know. Kanaafiyyuu namoonni akkasitti sirbisaa isin bira jiru otoo dandeessanii Haacaaluun otoo jiraate otoo ka'ee nu laalee yaada akkamii nu kenna maal nuun jedha jettanii otoo of duuba deebitanii ilaaltanii bareeda natti fakkaata. Yaada koo kanumaan nan xumura yaadaaf immoo. I think voting systemiin har'arraa kaasee vote gochuu dandeessu guyyaa 10f websaayitii irra tura jechuudha. Hundi keessan iyyuu warra sirba dinqisiifattanii fi itti bohaartan akka filattan asmaanan dhaamsa koo dabarsa jechuudha. አመሰግናለሁ። ወደ አማርኛው ስመለስ በመጀመሪያ ያው የተለያዩ ጥያቄዎች ተነስተዋል። በጥያቄው መሰረት የሃጫሉ ሁንዴሳን አዋርድ ምን ለየት ያደርገዋል ለሚለው ከአምናው እንደ አምናው ነው። ካታጎሪው ምንም የተለየ ነገር የለውም። ግን ለየት የሚያደርገው የኪሮግራፊ ወይ ደግሞ የዳንስ ቡድን ለህዝብ ይፋ አልሆነም ነበረ አምና። ዘንድሮ ግን ይፋ ሆኗል። በተጨማሪም የአፄን መገደል በማስመልከት ለ14 ቀን የድምጽ
የድምጽ ስልጠና እንሰጣለን እየተሰጠነ ያለው ይሄ ለየት ያደርገዋል። ምክንያቱም እሱን በማሰብ እሱን ለመዘከር ስንል የምናደርገው ነገር ነውና ብዙ ነገሮች እሱን ሊዘክሩትም ሊያስቡትም አይችሉም። ቢሆንም ያቅማችንን ያህል እንሄዳለን ማለት ነው። ሌላው እንዴት ነው ዘፈኖቹ በምን ካታጎሪ ነው የሚታዩት ለሚለው 11ዱም ካታጎሪ የተለያየ የሚመዘኑበት ሚዛን አለ። በመጀመሪያ የተሰበሰቡት ዘፈኖች በዌብሳይት እና በውስጥ ነው። ከ300 በላይ ነው። 300 እንዳለ ወደ ዳኞች ይሄዳል ማለት ሳይሆን ከሙያው በሙያው ሰዎች ይጋበዙና በሙያው ጨለሊ ወይ ደግሞ ማጣሪያ የሚያደርጉ ባለሙያዎች አሉ። እነሱ ካጣሩ በኋላ ነው ወደ ዳኛ የሚሄደው። ምክንያቱም ይሄ ሁሉ ዘፈን ዳኛ ጋር ሲሄድ ብዙ ጊዜም ሊፈጅ ስለሚችል ግን ማለፍ ያለባቸው የራሱ የሆነ ካታጎሪ ስላላቸው እያንዳንዳቸው ዘፈን ላይ የሚመደቡበት ይሆናል ማለት ነው። አንድ ዘፈን እኛ እዚህ ጋር ሰው ወይ ደግሞ ሁሉም እንዲያስብ እንፈልገው ሰውን ሳይሆን የምናወዳድረው ስራን ነው። ስራና ስራን ነው የምናወዳድረው። አንድ ስራ ወይ ደግሞ የአንድ ሰው ስራ ስንት ቦታ ሊገባ ይችላል ተብሎ ለተጠየቀው አንድ ስራ ካታጎሪው የሚመለከተው ከሆነ 11ዱም ውስጥ መወዳደር ይችላል ማለት ነው። የሚገደበው ነገር የለም። እያንዳንዱ ካታጎሪ ውስጥ ከተመደበ በኋላ ለዳኞች ይሰጣል። እዚህ ጋር ዳኞቹ ከ35 ዳኞች ናቸው የዘንድሮ አዋርድ ላይ የታጩት ወይ ደግሞ ነጥብ የሚሰጡት ማለት ነው። ይሄ ወደዛ ከመሄዱ በፊት ሁለት ዙር ነው ያለው። አንደኛው ዙር የተመረጡት ወይ ደግሞ የተመረጡት ዘፈኖች ወደ ዳኞች ይሄዳል እንዳሉ በካታጎሪዎቹ። ከዛ እነሱ ነጥብ ሰጠው ከተመለሰ በኋላ ቶፕ 10 ይወጣል። ቶፕ 10 ከወጣ በኋላ እዛ ቶፕ 10 ላይ ሁለት ተጋባዥ ዳኛ በእያንዳንዱ ካታጎሪ ላይ ሁለት ተጋባዥ ዳኛ ይጨመርና ለነሱ ተመልሶ ቶፕ 10ዎች ይሰጣሉ ማለት ነው። ከቶፕ 10 ውስጥ ደግሞ ቶፕ 5 ይወጣል። ቶፕ 5 ነው ለህዝብ የሚወጣው ማለት ነው። ሌላው መሲ ያነሳችው ጥያቄ ነበርና እሱ ጥያቄ እንግዲህ አንድ ሰው ሁለት ሰው ወይ ሶስት ሰው አይደለም፣ እንደ ኦሮሚያ ነው፣ እንደ ሀገር ነው፣ ከሀገርም አልፎ እንደ ዓለም ነውና በአፄ መሞት ሁሉም ሰው የተጎዳው። በነገራችን ላይ አፄ ተገላገለ ነው የምለው እኔ። እኛ ቆመን እዚህ በቁም ከመሞታችን ይልቅ ማለት ነው። እነዛን ሰዎች ሁላችንም ወይ ደግሞ ይሄ ፋውንዴሽን ምን አርጎ አሰባስቦ እንትን ይላል ምን አሰባችሁ ለሚለው ፋውንዴሽኑ ብቻ ሳይሆን እንደ ሀገርም እንደ ህዝብም እንደ ጋዜጠኛም ሁላችሁም ማሰብ ያለባችሁ ነገር ስለሆነ ወደ እናንተው ከኛው ወደኛው እንመልሳለን ማለት ነው። ሁሉንም ስለሚመለከት ማለት ነው። ያልተመለሱልን መልሶችም ስላሉ ያን ነገር መጠየቅ ካለብንም አንድ ላይ እንጠይቃለን ለማለት ፈልጋለሁ። ሌላው ምንድነው ቅሬታ ወይ ደግሞ ቅሬታ ተቀብላችኋል ወይ ለሚለው እንግዲህ እኛ ቅሬታ ለማቅረብም ሆነ ለመቀበል ዝግጁ ነን። ቢሮአችን ልደታ አዋሽ ህንፃ ላይ ይገኛል፣ 3ኛ ላይ ማለት ነው። እዛ መታችሁ አፄን የምትወዱ የአፄን ሌጋሲ ማስቀጠል የምትፈልጉ ሁላችሁም ይመለከተናል፣ ይሄ ነገር ይመለከተናል ለምትሉ ሁሉ እዛ መታችሁ ሀሳብም ይሁን አስተያየት መስጠት ትችላላችሁ። አብረን አንድ ላይ ሆነን ነው የአጫሉን ሌጋሲ የምናስቀጥለው። አንድ ጥያቄ ደግሞ የቀረው አፄ በህይወት እያለ ሲሄድም ይዘፍናል፣ ሲቀመጥም ይዘፍናል፣ በተለያየ ቦታ የተለያዩ የአክሽኖችን ይወስዳል እና በተለያየ ጊዜ እኔ በማቀው ልክ ሰዎችን ድምጽ ለማስያዝ እሱ ይዘፍናል ወይ እንደዚህ አድርጉ ብሎ ይናገራል። ኢቭን እንደዚህ በምልበት ሰዓት እኔ እንቅስቃሴዎቹ ሁሉ ፊቴ ነው የሚመጡትና ያንን ነገር አንዳንድ ሰዎች ለፍቅርም ይሆናል እሱንም ለማሰብ ይሆናል ለክፋትም ነው ብዬ አልወስድም። ግን አንድ ነገር ከማድረጋችን በፊት እኛ ስናደርገው ትክክል ነን ወይ ደግሞ እኔ እዚህ ጋር ስናገር ይሄን አነጋገር እኔ ትክክል ነኝ ወጥቶ ሰዎች ጋር ሲደርስ ግን ምን ይፈጥራል የሚለውን መጀመሪያ ከማድረጋችን በፊት አስበን በስነ ስርዓት አመዛዝነን ብንሄድበት የሚል መልስ ነው የምሰጠውና እያንዳንዳችሁ እንግዲህ አንዳንዳችሁ ሰዎች ጋር ብዙ ሰዎች ጋር ሊኖር ስለሚችል ያንን ነገር ባታደርጉ በመታደርጉበት ሰዓት ደግሞ ቆም ብላችሁ ብታስቡ። አጫሉ ስቱዲዮ ገብቶ ሲሰራ
ካልጣመው ራሱ ደግሞ ነው የሚሰራው። ግን እንደዛም ሆኖ በሚዘፍንበት ሰዓት ስቱዲዮ ቢገባም ባይገባም ኳሊቲ ያለው ድምጾቹ እንደዛ ጥራት አለው። እንደዛ ስል ግን በኩራት ነው የምናገረው። ይሄንን ስናደርግ ግን አጫሉ ቢኖር እናደርጋለን ወይ? የመጀመሪያ ጥያቄ አጫሉ ቢኖር እናደርጋለን ወይ? ይሄንን ስራ እንደዚህ እናወጣለን ወይ ብለን ብናስብና ብናደርግ ጥሩ ይመስለኛል። ደግሞ ፋውንዴሽን አለው፣ የራሱ ተቋም አለው። መታችሁ ከተቋሙ ጋር እንኳን አውርታችሁ የሚሆነውን ነገር ጠይቃችሁ ብትሄዱም ጥሩ ነው። በነገራችን ላይ እንደዛ ስል አጫሉ የአንድ ሰው ብቻ አይደለም፣ የኔ ብቻ አይደለም። አጫሉ የህዝብ ነው። የህዝብ እንደሆነ መጠንም የሁሉም እንደሆነ መጠን ደግሞ ሁሉም ሊቆረቆርለት ይገባል። የሚጠፋ ነገር ካለ አብረን ማስተካከል ይኖርብናል የሚል መልስ አለኝ። አመሰግናለሁ። ሌላው ዌብሳይት ላይ ከዛሬ ጀምሮ 7 ዘርፎች ወጥተዋል። ከዛሬ ጀምሮ ድምጽ መስጠት ትችላላችሁ። እስከ 10 ቀን ነው የሚቆየው። የምትወዱትና የምታደንቁትን ዘፈን ድምጽ ስጡ ላለው እግዚአብሔር በሰላም እንግዲህ ለዛለት ያደርሰን እላለሁ። መድረሳችንን እኛ እናቅምና አመሰግናለሁ። ኤጋ ዋን ሀፍቴ እንጅሩ ማልት አደጎዳ ከንጅሩ ከንዱረ ከኤ ጅራ wantoonni xixiqqaa wanta adda godhan hin jiraatu. Teeknikaalii wantoonni hojjetaman wantoonni asitti ibsamuuf hin yaalamne waan baay'ee jira. Fakkeenyaaf amma kan leenjii ka'eera. Kana malees komii dhumarraas kaanii alaa ta'u kanaan dura parsantiin 70 kennamaa ture amma gara 90 ta'eera. Innis maalidhaa fi yaada uummata marraa ka'ee kan ta'edha. Sababa mataa isaatii qaba. Kunillee kan adda isa godhu qaba. Kan biraa immoo kan adda isa godhu egaa kan bara darbeedha. Kun kan bara kanaa immoo isaas kan hojjetamedha. Adeemsi isaa garuu adeemsi isaa tokkuma haa ta'u malee kan baranaa kan waggaa tokkoo kan baranaati. Kan darbe isa darbeedha jechaadha. Waa'ee giddugaleessaa kaasaniiru. Giddugaleessaa Acaaluu giddugaleessa ni ijaarratanii iddoo lafti leenjiin kan itti kennamu iddoon ogummaa aartiitti babal'atu itti beekamu haala kana jedhamu isa egaa gochuudhaa fi faawundeeshin Acaaluu waan guddaa waan baay'ee hojjeta. Waan gurguddoo keessaa isa tokkodha. Awwaardiin kun isa tokkodha malee kan gargaarsa ijaarsa laalchisee deeggarsa namaa gochuu laalchisee waan baay'eedha. Kamtu dursa kamtu ittaana kan jedhu haala kanaan deemaa irra jiraata. Kan ijaarsa hoggaalee immoo maalidhaa fi tiyooriin qophaa'utu irra jiraata. Wanta amma qophaa'aa jira jiru iddoon itti ijaaramu kun filatamuutu irra jiraata. Iddoon sun qaama dhimmi ilaaluuf gaafatamuutu irra jiraata. Waan guddaadha jechaadha. Adeemsi kun har'uma otoo hin ta'in yeroo dheeraa kan fudhatudha. Wanti kunis waan calqabame qaba kan jedhu kana kaasuun barbaadeetanii. Kan biraa maal namoonni baay'ee sababa Hacaaluutiin kan qaamni isaanii miidhame kan hagammaa rakkoo keessa jiran ni jiraatu. Maalidha faawundeeshiniin kun jara kanaa maal yaada kan jedhu kun yaada gaariidha. Eeruu gaariidha. Kan ammasii ka'ee gara fuulduraa kan itti yaada kana qofa miti hojii baay'eetu gara fuulduraa kan itti yaadamu jira. Hojii keenya keessaa kun isa tokkodha. Galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Maaliif aartistiin tokko bakka meeqatti kan jedhamu dhugaadha. Hojiidha kan dorgomamu. Hojiin sun hojii 11 keessattuu dorgomuu dandeenyaan 11 keessattuu hin dorgomama. 11 keessattuu mo'achuu dandeenyaan immoo ta'a. 11 keessattuu mo'atamuu dandeenyaan immoo mo'atama jechaadha. Kun haala kaniin ilaalama. Gara fuulduraa wanti kun maal fakkaata beessamoo maal kan jedhu qorannoo guddaa paablikiitti dhiyeessinee artistootaas fi gaazexeessootaatti dhiyeessinee wanta akkasii kun guddina ogummaa aartiitiif babal'ina ogummaa aartiitiif bu'aa qabamu bu'aan qabu kan jennu dhiyeessinee kan kana gara fuulduraa yaada biraa irratti fudhannu kan ta'udha. Ulaagaa kan kaasan jiru. Ulaagaa kana kan baasu faawundeeshinii miti. Faawundeeshinii keessa koreen teeknikaa jira. Koree teeknikaa kun ogeessota. Ogeessiti ogummaa sana wajjiniin muuxannoo, dandeettii, beekumsa
kan qabanidha filatamanii ogummaa teeknikaa sana keessa kan jiranii halkaniif guyyaa kan hojjetanidha. Isaantu ulaagaa sana baafata. Ulaagaa sana baasaniit immoo warra abbootii murtiitti kennatu. Warra abbootii murtiis immoo amma adeemsa salphaa miti adeemsa baay'ee guddaadha. Isaanis immoo laalaniit immoo waan sanarraa otoo hin fagaatin dabalanii ulaagaa kana baasu. Haala kanaan kan inni adeemu ulaagaan sun ulaagaa guddaadha. Caala faawwan warra teeknikaa fi warra abbootii murtii sanadha jechaadha kan caala beekuu danda'u. Maalidhaa fi barumsaa qabu, muuxannoo isaa qabutti dhiyeenya qabu. Haala kanaan otoo laalamee baay'isee gaariidha kan jedhu kanadha. Kan biraa sagalee kennuuf yooma kan jedhu kun waan deebii argateef waan sana homaa kana caalatti dabaluun barbaachisaa miti. Qarshiis eenyuuf kan jedhama kana barbaachisaa kana caala miti. Wanti guddaan hojiiwwan baay'ee keessaa faawundeeshiniin hojii hojjetu keessaa ishiin kun isa takkadha. Inni tokkaa kun immoo maal egaa inni Hacaaluun guddina aartiitiif babal'ina aartiitiif aartiin akka beekamu akka guddatu kan godhu fi aartiin immoo guddina hawaas dinagdee keessatti gahee inni qabu hojii keessatti maal akka ta'e kan agarsiisu waan kun leegaasii isaa keessaa isa tokko hojaa ta'eef kana qabannee irra jirra. Kanumatti dabaluun barbaade galatooma. Galatooma amma afaan Oromootiin nan deebi'a. Wanti baay'een deebi'eera. Gaaffii deebi'an irra deebi'uu hin barbaadu. Baay'een sirriitti bilchaatanii waan yaada bilchina qabuun deebi'anii gaafuma tokko duwwaa fi jeneraal akka waliigalaatti waa tokko jechuun barbaada. Inni kunis faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa maal hojjete hanga ammaatti kan jedhu gaaffiin tokko gaafatamee ture. Akkuma beekamu faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa hojii gurguddoo baay'ee akkaataadhuma kaayyoo qabatee jiruu fi karoora qabatee jiruutiin hojii gurguddoo hojjeteera. Hojii gurguddoo yoo jennu sagantaan badhaasaa kun isa tokkodha. Inni kun akkuma beekamu arfaffaa qophaa'aa jira. Bara 2022 kaasee kan hojjetaa turedha. Inni kun immoo yoo rabbi jedhe karaa fuulduraattis kanuma itti fufuudha jechuudha. Aartistoota keenya jajjabeessuun, guddisuun, kaayyoon isaas kana guddisuudhaaf waan ta'eef kaayyoo sana qabatee kanuma itti fufu ta'a. Kan biraa akkuma tarii baay'een keessan beektanis dhageessanis sababa hongeetiin uummata godina Booranaa hongee bara 2022 2021tiin kan ka'e bishaan boollaa guddaa tokko qotee bishaan qulqulluu uummata sanaan qaqqabsiisuudhaaf bishaan boollaa guddaa naannoo miliyoona birrii qarshii miliyoona 30 oliin hojjetee almost uummata 53,000 ol tajaajilaa jira jechuudha. Hojii guddaadha kan inni hojjete. Kan biraa karaa barnootaatiin daa'ima alqaqalleeyyii yookaan abbaa yookaan maatii hin qabne vulnerable children warra jennu kana magaalaa Sabbataa fi magaalaa Ambootti dhaabbataan 2022 kaasee ijoollee 60 maateeriyaalii barnootaatiin deeggaraa jira. Ammas kana kan itti fufne cimsinee itti fufnuuf kan babal'isnu ta'a jechuudha. Akkuma kana ammas godina lixa Wallaggaa sababii konfiliiktiitiin walitti bu'iinsa lolaan kan qeesaan irraa buqqa'aniif qorichaa fi meeshaalee adda addaa yeroo adda addaa bitee uummata sana qaqqabeera. Kan Booranaallee akkuma kana bishaaniin dabalatee sababii hongeetiin gogiisaatiin uummata miidhame meeshaalee adda addaa bitee kenneera. Bara kana immoo akkuma beektan godina Bahaa Shawaa keessatti aanaa Fantaallee uummata Karrayyuu sababa kirkira lafaatiin warra iddoo isaanii qeesaan irraa buqqa'aniif daakuu fi zayita bitee gargaarsa godheera. Abbaa warraa gara 300
jaatamaa kan ta'aniif inni kun uummataan yoo baay'istu egaa average eenyu keenya householdiin tokko nama 5 jedha isa kana baay'istanii argachuu dandeessu. Kanaadha. Walumaa galatti kuni hojii xiqqoo jalqabbii kanatti hojjetamedha. Garuu waa'ee faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa yoo yaadnu amma sadarkaa irra jirrutti iddoo isa gitu hin geenye. Jalqabbiidha malee. Jalqabbiidha. Mucaan tokko gaafa dhalattee maddee gaafa jajjabaatte hin curruqxi miti harka afuriin miila afuriin deemti miti hangasi curruqqi irra jirra malee miila lamaan kaanee deemnee dhaabbachuu irra hin geenye. Kana beekuun barbaachisaadha. Haceedhaan kan gitu faawundeeshiniin kun kan yaannu gara fuulduraattis kan yaannu tarii laayisansiin kan fudhatame eeyyamni kan fudhatame federaala irraatii siviil soosaayitii qaama federaala irraatii Oromiyaa keessa bichaa irratti miti kan hojjennu. Yoo rabbi jedhu nu gargaara guutuu Itoophiyaa guutuu gaanfa ardii Afrikaa irratti addunyaa irratti hojjennee hacee maqaa isa gitu sadarkaa addunyaatti faawundeeshinii kana guddisuudha kan barbaannu. Kanaaf isa kanaaf immoo tumsa uummata kanaa hundumaa barbaachisa jechuudha. Tumsa yoo jennu maallaqa bichaati. Yaanni maallaqa guddaadhaan hin argamne hedduutu jira waan ta'eef yaadaan beekumsaan diinagdeedhaan maallaqnis barbaachisaadha yoo akkana jedhu barbaachisu jechuu miti. Isa kanaan yoo wal bira dhaabbanne faawundeeshinii kana immoo sadarkaa addunyaa sadarkaa hacee gitutti guddisuu hin dandeenya. Ni kanuma jechuun barbaada. Tarii Amaariffaan irra deebi'amuu yoo barbaade kanuma jechuun barbaada. Inni kaan already gaaffiin waan ka'eef baay'ee irra deebi'u. Tarii waa'ee ijaarsa waan xiqqoo tuquun barbaada. Obbo Diimaan kaasaniiru waa'ee jiddugaleessa leenjiidha kan jedhu inni karoora keenya keessa jira. Karoorri yaa'u action plan karoora waggaa tokko strategic plan karoora waggaa 5 qabna. Isa kana keessa jira. Strategic plaanii waggaa 5 keessa jira. Isa kana keessa hammallee sochiin jalqabne jira jechuudha. Sochii jalqabne keessa koreen boordii keessa dhaabbate istaandardii jalqaba otoo lafa gaafachuutti hin deemin maal jechuutti hin deemin istaandardiin ba'uu qaba. Isa kana istaandardii isaa ogeessaan qorachiisnee koree kanaaf dhaabneerra adda qorachiifne immoo edda TOR'n piroojeektiin diizaayiniin hojjetame gara lafa gaaffiitti deemne gara ijaarsaatti deemna jechuudha. Piroosesiin jalqabeedha jechuudha. Kanaaf taa'an jirru. Kanaaf isa kana immoo wal hubanne yeroo hundumaa waggaa waggaatti yoo ta'u hin taane ji'a ji'aan guyyaa guyyaan torbee torbeen hojii kana waliin hojjechuudha qabna. Baay'ee galatooma. Wanni baay'een ka'ee jira. Ani xiqqoo bakkeen silaa leegaasii hacee tiksuudhaa fi laallamuu qaba jedhee yaadu. Fakkeenyaaf obboleessa keenya reef kaaseera namoonni baay'een gaafa fakkii hacee jedhanii fi hacee akkeessan ni jiru jaalalumarraa waan ta'eef jechuudha. Waan baay'ee jaalataniif. Haa ta'utu garuu haceen intelektuwaalitii isaa afaan wal qabatee tokkummaa uummataa eeguu keessatti wal qabatee leegaasii guddaadha kan inni qabu. Kuni fakkeenyaaf namoonni baay'een akkana jedhan haala leegaasii isaa kanatti tiksuu danda'amuun odoo ta'ee namoonni fakkeenyaaf akka hacee fakkeessinaa fakkaannaa jedhanii deeman kun leegaasiiwwan isa guddoodha waan ta'eef isa kana bifa tiksuu danda'ameen seerri yoo bahe ani akka kootitti yaada kun kooti kan kaasuu barbaade orgaanaayizeshinii kanaaf jechuudha. Kanuma galatoomaa. Faawundeeshiniin Haacaaluu iskooppii amma nuti keessa jirruu fi itti yaadaa jirru kanaa ol jedhee yaada. Maybe hundi keenya walakkaa jiraannee xumurree jirra. Waggaa 50 booda namni kunneen hin jiru. Ta'a hundi keenya jechuudha. Sabni tokko, uummanni tokko waan isa tokko godhu
osoo hin qabaanneetiyyuu itti yaada naareeshiinidhaan waan seenaa somaatu uumate waan uummanni sun itti jalatti itti uumata biyyi kamiyyuu jechuudha. Hacaaluun baay'ee nama carra qabeessa jedhee yaadaanii tokkummaa uummata kanaatiif uummata Oromoo amantiilee garagaraa baay'ee jira qabu kanaaf feestivaalii akka Irreechaa wanti tokko nama godhamu baay'ee jira. Baay'ee Hacaaluun akka Irreechaa fa'aa akka waan Oromoo tokko godhuu gaaddisa Oromoo guddaa jedhee yaada faawundeshinii Hacaaluu kun genereeshinii fuuldura dhufu uummata keenya kan fuuldura genereeshinii waggaa 200 boodaaf tokkummaa Oromootiif interviyoon Hacaaluu qofti gahaadha. Interviyoon Hacaaluun kennee darbe yoo Oromoo tokkummaan Oromoo reekkisuu yookiin xiqqoo socho'u interviyuu san poosti waan gahaadha jedhee yaadaan. Kanaafuu faawundeshinii Hacaaluu kana akka salphaatti akka waan awaardii waggaa waggaan dhufu qofatti hin ilaalina kan maatiitii oli maatiin haga danda'u olitti yeroo hunda dhukkubsata baay'ee irra deemee waan uummanni Itoophiyaa guutuun beeku nama jabduu dubartii jabduu akka Hacee isiitu kanaan waan kana sochisaa jira wanti kun isii oli baay'ee isii oli tokkummaa uummata kanaatiif yaana taanaan institutionii kun faawundeshinii kun institutionii guddaa uummata kana walitti qabatuu hin danda'a. Fakkeenyaaf wanti uummata tokko walitti qabu miidiyaadha. Hacaaluu miidiyaan osoo jiraate Hacaaluu iskuuliin osoo jiraate Oromiyaa guutuu Hacaaluu iskuulii Hacaaluu hospitaal Hacaaluu baank aksiyoona gurguruun hin danda'ama. Abbootiin qabee kun akka biizinasiitti illee akka uummata kana walitti qabatutti illee yaada gurguramaa fi waan uummanni baay'een irratti walii galu jedhee yaada. Hacee baga Oromoof dhalattan jedha. Galatooma hundi keessanii egaa waamicha keenya kabajanii dhufuu keessaniin yaanni hafes wanti hafes waan jiru natti fakkaatu dhumarratti akkuma duraan jedhame weebsaayitii irratti galtanii sirboota yookaan hojiiwwan dinqisiifattanii fi jaalattan akka filattan asumaan ergaan dabarsuun barbaada. Horaa deebanaa jedha Oromooni. Dhumarratti egaa ergaan koo dhumaa yeroo hunda akkuma jedhu dhugaan Hacee koo akkanaa bahu warri xinnaa guddaa jaarroliin abbootiin amantaa hundi keessan amantii qabdaniin Waaqa nu kadhaan jedha. Galatooma ulfaadhaa.